Illee gadalii galtaa. Gaagurri sun jechuudha, xurumbaan sadaqaallee sun jechuudha, Baaba Nuraddiin gadalii galtaa jechuudha. Birrii 500,000 sanii waliin gadalii galtanii jechuudha. An asirraayyuu ni argadha. Asirraayyuu an ni argadha jechuudha. Birrattii 500,000 sanii waliin hallayyaa galtan. Garuu an ammoo jechuudha ajandaa isin godhadha jechuudha. Ajandaa isin godhadha jechuudha. Ummata caafiin isaanii caafii baangaaliidha. Ani hafteen baangaalii marti jechuudha. Walaa kabaju. Gabbaatanii jechuudha asirratti jechuudha. Akkuma gaafa duraa Nasrii Aanoleellee jechuudha, laal, dallaala hattootaa jechuudha, laal. Dallaala hattootaa. Dallaala hattootaa jechuudha. Itti gaafatamaa hattootaa. Itti gaafatamaa hattootaa Nasrii Aanoleellee. Gabbaatee akkuma gaafa duraa fiddee nutti kenne. Maalitti beeka si jamiraan gadaa rostoraansii jettan kana? Maalittiin isa beekadhaani? Eenyuun akka ta'e maalitti isa beekadha? Gaafa duraan na argaadhaaf silkii wayii bitee asliidha erga jedhani Mubaarakitti. Ani hin beekuyyuu, gadaa rostoraansii jecha dhagaye malee hin beeku ani. Who are you? Hin beeku ani. Gaafa lammataa taree deebi'eetiini ufumaa fuudhanii nutti fidan. Rabbii jedhaa irraa fuudhaa jedhan. Birrii harkaa qabaa, irraa fuudhaa. Hayyee, harkaa qabaate as kennaa. Maaltu dida mallaqa? Mallaqa maaltu dida? Rabbi na kaase. Innaantee guyyaa 3 4 isaanii asirra teessee tap tap goseessan osoo taa'ee game kiyya nagayaan taphadhe, an bar nan shaqqaladhaa bar, nan argadhaa bar, osoo taa'ee game kiyya taphadhe. Kaleen na dhukkubdee ji'a tokko guutuu akkamatti follow kana bar 100,000 ol dabarsee illee yoo ji'a fixe rakkoon qabode cannaqamee wali garana kijibee garas jedhe garana jedhe ijoollee kana kadhadhe, Rabbi jedha akkas godhaa jedhe inde dhaabadhee waa meeqa rakkisee miskiinnan mana madaam keessa follow san ji'a takka waan hin geenne keessa 150,000 gahe osoo jechuudha. Osoo walirratti daraa daramtanii jettanii ji'a takka keessatti 150,000 miti, 50,000 hin geettan, hattoota leeboch. Bar Baabaa Nuraddiin walii waan kanan fuudhin osoo naan jedhan fuudhee bar sillee atillee akka argattu si taasisee ofiillee akka argadhu godhe bar, yoo xiqqaattellee jechuudha. Fast deliveryn argitanii? Nasri Anolee bar osoo inni hin genne 1,000,000 kenne bar. Ati sanuu 200,000 wadda 200,000 maddabdee kaatee sanuu kennuu didda. Sanuu dhooggatta. Isin sanuu nu dhooggattanii? 200,000 maddamtanii kaatanii 1,100,000 maddabanii kanii gaafa ji'a akkuma gaafa duraa online irra fidanii kennan online irratti dhufanii fudhatanii jechuudha. Kabaja laal akkasii bar. Dhiira jechuun akkana kun online irratti fidanii kennan, online irratti dhufanii fudhatan. Bakka wantichi hin geenne follow kuma meeqa? 100,000 meeqa follown sun? Online irra kennanii online irra fudhatanii itti aansanii sanuyyuu ambaasaaddara godhanii shuuman. Akkasi kabajaan bar. Kabajaan akkas. Tunniin hattoonni jechuudha, warri garaa jalaan paantii dubartii kaatee gubbaadhaan quumxaa dhiiraa kaatu maal godha beektanii? Online irra fidanii hoo jedhanii nama meeqarra nu kennanii dhageettii barbaadan bar, mul'achuu barbaadan. Akka hadha na dhossaa kanaa miti bar. Akka hadha comment jala ta'an kanaa miti bar. Akka hadha dhufanii jala kana ta'anii asii useriin na laalanii miti bar. Akka hadha dhufanii jala kana ta'anii useriin na laalanii miti. Leebota dhagaa ni himaan. Hai. Akka hadha dhufanii jala kana ta'anii useriin nu laalan kanaa miti bar. Gaafas jechuudha. Iyyanii iyyisiisanii ol bayanii fuudhanii account nu kennan. Ani hin barbaadu jedheen, la hin barbaadu. Yaa Nasrii, ani hin fedhu. Ani hin barbaadu. 500,000 sun natti haaftu. Ani hin barbaadu. Ani. An gaafa game taphadhee sanii ol argadhe, obboleessa akeraa obboleessa kiyya sanii ol argadhe, gaafa game taphadhee iyyuu sanii ol argadhe. Game guyyaa takkaaf sa'a takkaa irraayyuu sanii ol argadhe. 500,000 ol argadhe. Ani hin barbaadu jedheen. Hojjechuu qabdaa naan jedhan. Dirqama hojjechuu qabdaa. Dalaguu qabdaa. Argachuu qabdaa naan jedhan dirqama. Hayyee, okay jedhee fudhadhe. Ishee eega jedhan jedhe qaanfadhee bar, qaanfadhee fuudhe bar. Inni gameiin si taphachiisuu fi maal game taataa gabbayee bar, akka dhiiraatitti bar, sanumallee bar rakkoon qabu bar, gabbayee akka dhiiraatitti bar maal jedha sedhe beektanii sila obboleettii tiyya. Ani humnan qabu, gaafa duraa na argaa TikTok online dhufe, amma na dhossaa jedhaa jira. Argitanii, salphadhee jira. Salphadhee jira. Gaafa duraa na argaaf dhufe. Na argaaf dhufe, amma immoo salphadhe. Leenca gaafa duraa san bar birrima saniin bitee sii kennee uf mudhisee yoo naan jedhe anumaan dubbadhu bar. Anumaan dubbadhu bar. Rabbiin siif haa kennu. Gitee. Siif haa kennu Rabbiin bakka sii haa buusuu jedhaani bar. Leenca shanii fidee kenne san leenca shan moo leenca afur fidee kenne san kanaan bakka sii buuse yoo naan jedhe aamiin jedhee jedhisa. Obboleessa kiyya bar miskiinan jechuudha. Kushiina Arabaa keessa teettu leenca afurii shan bittee namaa kennaa jirti baxxati maqaa Gadaa Restaurant maqaa guddaa kana baadhattee jechuudha. Maqaa Gadaa Restaurant maqaa guddaa kana baadhattanii leenca afuriif kana quuxasisan yoo taate as baatanii sanillee jechuudha. Ija uummataa afotti haadha faaxeetii birrii isii saniin leenca kennineef jettanii kaatanii galtan online irraa achi booda waan dhufu waliin laallaa jechuudha. Gara laafoo maal isinitti kaa haadhatii kunniin uummanni surree walirra baafachuu barate anallee surree narra baafatanii kaayirootti. Kana hunda kana godhe jedhe ammoo Nasrii Aanoleeti. Kana hunda kana godhe Nasrii Aanoleeti. Tawfiiti waan dallaalaa dhayee koottati maal laasii kee fanna keettaa naawxa eenyu kan keeti ati naawxa kootta gimaata may koottu kuxaasa gubbaa kana deemu hudduu harree keessa seenillee gushaa laasii kee fanna kaasa ati kan wannoo kan keetiif baaggaramte ati faaxe miskiin. Wallahi hujii isaan godhadhaan ani hujii isaan godhadha laal wallahi hujii isaan godhadha sheemiidha sila. Hay akkamitti namni guddaan kun maqaa guddaa kana qabatee akkamitti haqa namaa nama dhooggata? Akkamitti? Hadha hagana dubbadhe ka boruuf iftaan dubbadhu caala. Laal ka boruuf iftaan dubbadhu caala laal. Ka boruuf iftaan dubbadhu caala. Ka boruuf iftaan dubbadhu Rabbi haa oolchu. Ka boruuf iftaan haasa'u. Dani ka boruuf iftaan haasa'u Rabbi haa oolchu. Sanuman jedha. Ka boruuf iftaan oolchu Rabbi haa beeku. Ani obboleessa kiyya bar miskiinnan isin akka barbaaddanitti hiqaamaa irraa hojjechiiftanii osoo ji'a takka hin gahin fuutanii biyya galchitanii itti taphattan sanii miti. Osoo ji'a hin gahin. Miskiinnan meeqa fuutanii biyya galchitan osoo ji'a hin gahin. Gad isinii haa baasu, isin gad haa yaasu. Gad isinii haa yaasu. Gad isin baasu. Bar birrii guuranii bar uummannumaan gurguddaan amma isin laaltan kun bar uummannumaan amma isin laaltan kun birrii yoo xiqqaate dirhama 10,000 uummatarraa guuranii waraqata sirreeffattee ijoolleen biyya galte fuudhanii bar hallayya guuranii bar. Gad isin baasu taa'a dhiisaa gad isin baasa ani. Dhiisaa gadi wal yaafnaa dhiisaa fishaa gadi wal yaafnaa dhiisaa ani laali keezii keessanii fi jalee teessan beeka wallaahi kan namni kamuu jechuudha asirratti harka isinirra qabu kan an gadi isin yaasaa dhiisaa dhiisaa aslii naga kiyya isin hin beeku aslii naga kiyya maaninnatii keessan hin beeku an ammoo gadi isin yaasa dhiisaa dhiisa atii waan kana naaf himaa waan kana naaf himaa. Tan arsoomaa isin kabajeera, tan namoomaa isin kabajeera, tan dubartoomaa isin kabajee jira. Isin eeggadhee jira. Ammoo jechuudha laal waan birooti dhufuudha ta'a. Wallaahi waan biraati dhufuudha ta'a. Waan biraa. Waan biraati dhufuu ta'a. Hujii wal godhan. Ammoo nama hunda irrayyuu Nasrii Aanolee hujii si godhadha. Nasrii takkaa ija kan kee afoo dhaabadhee hin beenne hujii si godhadha. Hujii si godhadha. Arsii keessa waliin galla wanni dhufe Arsii keessa qulqullaalaa. Arsii keessa waliin galla anis intala namaati atis ilma namaati Arsii keessa waliin galla Arsii keessatti hujii wal godhan. Atis ilma namaarraa dhalatte anis intala namaarraa dhaladhe. An safaaxaan beeku laal mirga koo irratti laal. Taaziyaa akkoo keessanitti haa dawwalanii asin kottuuti asin na haasaya. Gaafa duraa asirra natti haasoftanii asirra natti dubbattan gaafa duraa. Kotta asirra natti haasaya. Leebochi. Namni tokko lubbuun hin jiru. Amma Bukaarii Gaafa jirtanii? asirra natti haasoftan asirra natti haasa'a. Faaxumaa jirta? Yusraa jirta? Ummuu jirta? Barattuu jirta? Jaallattuu jirta? Sabboontuu? Akkasumas ayyuu. Maal jedha kan itti aanu kun immoo yaa Rabbi. Waliin haasoftan natti fakkaata laal. Ani dhagaan jira garuu irra hin jiru ishii. Gaafa duraallee Nasrii ani hin barbaadu osoo Abbaa kana jedhu naatu hojjedhu bishaan ka'iiti barbaaddu abbaa feeteef kenni malee waan kana hojjedhu jettee fiddee na kenniti. Sirraa fuudhe malee ani hin beeku Gadaa Na Restaurant eenyu anaamuun Gadaa Restaurant ani hin beeku galleen wajjin jechuudha. rakkachuu Baabaa yoo jira taate bash. biyya xurumbaa sadaqaa ani isaayyuu hin beeku. Sijjammira haqa miskiinota taatu haa galchu inni. Haqa beerarraa guureyyuu haa galchu. Noo dhageeffadhu laal ani birrii tiyyata dheengadda as Nasrii.